Haadhaa fi abbaa maleen guddadhee wanti hin danda'amu fakkaatu jireenya namaa keessatti gaafa dhufe hin danda'ama. Hin danda'amu yoo fakkaate iyyuu naaf danda'ame, haadhaaf abbaa malee guddadhee as geeraatti haati seenaa keenya har'a. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaadha, galata Waaqayyoo. Viidiyoo guyyaa irraa kana share, copy link, duet naaf gochuudhaan akkasin na gargaartanii jaalala Waaqayyootiin isin gaafadha. Koomentii babbareedaa abdii itti horuu fi nama jajjabeessu immoo obboleettii kanaaf akkasin kennitanii asumaan jaalala Waaqayyoo isin gaafadha. Koomentii jajjabinaa laadhaa fi sababni isaa wal jajjabeechuudhaan ala waan walii goonuu waan biraa hin qabnu sababii ta'eef madaan obboleettii kanaa baay'ee nama sodaachisa. Ani isin durseen dubbise waan ta'eef baama isaan na'e, baama isaan gaddise, baama isaan boo'e. Sababni isaa maaliifi edaa namni kana keessas darbee hin jiraata si jechisiisa. Seenaa nama tokko tokko yoo dhageesse kunis hin jiraa edaa jetta. Waa sobaa yookiin immoo waan hin jirre wayii namatti fakkaate namatti mul'ata. Garuu madaa abbaa sanii kan beeku abbaa sana duwwaadha. Namni waa lama bichaadhaan jiraata lafa kana: tokkoffaa Waaqayyo, lammaffaa sammuu isaatiin. Namni sammuu isaa amansiise waan hundumaa akka darbu obboleettii kanarraa hin bare. Gooftaan isin haa eebbisu. Koomentii babbareeda kennuuf hin irraanfatinaan isiniin jedha. Akkas jedha kan seenaa kana mee itti fufee isinii dubbisa. Haala kanaan hin barreesseef obboleettii kanaa. Akkas jedha seenaan kuni. Nagaa Waaqayyo siif haa baay'atu. Dibooraa, akkam jirta? Nagaa keetii? Ani nagaa koodha, galata Waaqayyoo har'a ga'eera. Diboo koo, seenaan koo namni tokko lama irraa barata jedhee waan ani yaadee fi dhaloota biraan akkasinaaf geechuu jaalaluma Waaqayyootiin si gaafadha. Isa siinuuf kenne immoo Waaqayyoon haa galatuun jedha. Diboo koo, seenaan koo akkas ture. Ani haadhasii abbaas hin qabu. Haati koos abbaan koosii dhaladhee yoonan waggaa 1 narraa du'an. Akka biratti hin guddadhe. Akka koo immoo yoonan waggaa 12 guutuu egaa nama dadhabdee waan taateef na laa duutee turte. Kan haadha kootii hin beeku. Ani akka onani biratti guddadhe akka haadha kootiiti. An abbaa kootii jiraattee hin jiraanne ta'eyyuu, an haadha kootii jiraattee hin jiraanne ta'eyyuu hin beeku. Akka haadha kootii abbaa kootii biratti hin guddadhe. Akka haadha abbaa kootii gaafa ishiin duutu, akka abbaa kootii yookiin haati abbaa kootii gaafa ishiin duutu ani nama waggaa 12tiin ture. Yaa ta'uyyuu malee waggaa 12tti akka koo erga duuteen boodatti qe'ee keessatti namni hundumti narratti ka'ee akka waan qabeenya isaanii irraa qooddadhu najjeessuudhaa fi waan gara garaa gaafa isaan narratti godhanii, mana akka koo keessa jiraachaa turte anis wajjin keessa jiraachaa ture gaafa isaan narratti diiggatanii anis achii baay'een baqadhee Finfinnee galee mana namaa hojjechuu jalqabe. Waggaa 12tti buddeena toshaa, kafana miicaa, namaaf ergamaa, namaan ifatamaa, namaan daddarbamaa akkasuma ta'ee guddadhee barumsa koo kutaa 3 keessaan ture yoo sana barumsa koo addaan kutee osuman kanaa kanatti darbu, mana kanaa kana osuman qayyaradhu, mana kanarraa kanatti immoo osuman darbu jabaadhee waggaa 15 guute. Gaafa waggaa 15 guutuu egaa dadhabeera waan han ta'eef jedhee abdii koo gaafan kutadhu, obboleessi abbaa kootii hangafni intala biyya alaatii qaba ture. Ishiin Waaqayyoon ishee eebbisuutii egaa nama hamaa keessa gaariitu jira jedha mitiiree Oromoon gaafa mammaaku. Diina kee hunduma isaa abaartee fiidhiin achi keessa firri kee jiraachuu danda'u an jedhamu suni dhugaadha. Isaan haadhumani jedhee isaan abaariin beeku, Waaqayyoon isaan haa jiraachisu jechuurraa kanan qabe. Sababbiin isaa isaan keessaa nama na fayyadu tokko Waaqayyoon na qaba waan ta'eef. Obboleettiin an obboleettii abbaa kootii intalli biyya ormaa jirtu anaaf waan hunduma isaa xumurtee gara biyya ormaatti na fiddee turte. Garuu birrii itti na fidde dachaan irraa kaffalachuu waan yaaddeef fiddee gara biyya ormaa gaafa isheen na fiddu, Waaqayyoon haa galatu, mana gaarii, manan bakka haadha koo dhabe haadha naaf taatu, bakkan abbaa koo dhabe abbaa naaf ta'u, bakkan obboleessa koo dhabe obboloota naaf ta'an Waaqayyoon naaf kenneen gale. Har'a mana sana keessa waggaa saddeettaffaa koon hojjechaa jira. Waaqayyoon haa galatu. Waggaa 8n kana keessa guyyaa tokko fuula natti badanii hin beekan. Egaa arabni hamtootaa yookiin badduudha jedhii namni gaafa dubbatu, maatiin koo sunis araba jedhamanii waamamu laata jedhee hamma shakkutti warra gaariidha. Gaariidha yoo jedhani namaan gaariidha jechuun iyyuu hin danda'amu yoo ta'e, jechi gaarii jedhu kun isaan ibsu. Baay'ee naaf na'u. Baay'ee naaf sassatu. Yoo nani xiqquma gadde na bira ta'anii lamaanii na sossobanii na gorsu. Haadhaaf abbaa akkan hin qabne, obboleessa akkan hin qabne, fira naaf ho'a akkan hin qabne gaafan afaan baruu isaanitti waan inni meefi laata jedheetiin garaan kun nana. Yaa ta'uyyuu malee maatii garraamii, maatii harjaa, maatii ofitti nama qaban Waaqayyoon naa kenne. Lama namaan baddalu Waaqayyoon jedhama mitiire. Anis jajjabaadhee waggaa 8 mana sana keessa hojjedheera. Garuu waggaa 8n mana sana keessa hojjedhe malee biyya kootti homaa tokko hin godhanne. Sababni isaa nama natti kaasee, nama naaf kaasee hoon jedheyyuu gaariidha. Ani nama baay'ee isaa sodaadhee baay'ee isaa biraa dhiyeechuu hin danda'u. Sababni isaa namni natti dhufu hundumtii nama gaarii naaf ta'a laata jedhee oduma nan yaalu, inni natti dhufu garuu jireenya koo na jeeqee na biraa deema. Ilaa akkas ture seenaan koo. Haadhaaf abbaa waan anan hin qabneef, waan fira narra dubbatu hin qabneef, waan nama "Lakkii, ishiin miidhin" jedhuun hin qabneef natti fakkaate. Nan dhufe hundumtuu anaan miidhuurraa gara booddeetti hin jedhu ture. Ilaa fuulli namaa akka mul'atu odoo garaan keessa namaa mul'ate ta'e, namni dirmammuu namaa yookiin immoo godaannisa irraa namatti mul'atu san ilaaleet, "Wayyoo, kuni godaannisa kanatti bee" jedhee namaaf hima ture. Anaaf garuu kan keessa kootii gubbaa kootu beekaa. Gubbaa kootti ba'e waan hin mul'anneef namni baay'een naanna'uu hin danda'u. Eenyumattis garaa koo hin himadhu. Sababni isaa firan garaatti maddu waan hin qabneef. Odoon haadha qabaadhee haadha kootii dabaleen, "Haadha koo, akkasan ta'e bar" jedhee itti madda miti. Abbaas odoon qabaadhee, akkasuma obboleessa tokkos osoon qabaadhe, maal qaba silaa? Du'uun isaanii hin oolle. Odoo ana biratti nama tokko dhalanii, yookiin dhiira yookiin dubartii, waanuma feete iyyuu haa taatu, nama gurraan hin dhageenye iyyuu haa taatu, odoo obboleettii wayii qabaadhe ture maal qaba jedheen yeroo tokko tokko gadda, yeroo tokko tokko bu'aa ture. Egaa waan hundumarraa haadha dhabuun hammam akka ta'e mee namni haadha hin qabne koomentii naa barreessaa adoo jetteen barreeffamaan hin dhufu. Haadha dhabuun jecha barreeffamaan barreeffamee keessa namaatii ba'u yookiin immoo dubbatamee keessa namaatii ba'u miti. Haati waan hundumaadha. Haati waan hundumaadha. Mee ilaal, waan hundumaadha gaafa jedhamu waan dachee kanarraa keessaa tokko kan hafu hin jiru. Wanni hundumtuu keessa gala sababii ta'eef haati waan hundumaadha. Abbaanis akkasumaadha. Abbaan immoo gaaddisa. Kan si arge hundumti sitti roorrisu. Sababbiin isaa abbaa keetu sirra jira waan ta'eef. Abbaan ishii nu miidha, abbaan ishii nu balleecha, obboleessa ishiitu nu miidha jedhanii si sodaatu waan ta'eef. Ana garuu hundumtuuyyuu akka kuwaasii miilatti na dhiitu mirga qaba. Sababbiin isaa nama narra dubbatu hin qabu. Hundumaa ol garuu Waaqa qaba. Abdii koo kutadhu. Sababni isaa maaf yoo jette, odoon abdii kutadhe ta'ee guyyaa kaleessaan bada ture. Akkaawwan koo gaafa ishiin duutee ji'a 6 obboleessa abbaa kootii dhufee manatti na reebee, "Duute" jedhee gaafa na dhiisee deemu, achi harkifadhee konkolaadheen mana keessaa bahee boowwaa wayiitu nu gadi jira. Maqaa boowwaa sanii osoo waame namni nu hordofan keessaa yookiin namni sagalee kana dhagaan as jala jiraachuu danda'u. Kanaaf maqacha isaa nan dhiisame. Boowwaa sanitti badee achi keessa buleen, ganama isaa akka bofaatti biyyee laaseen achii ka'een gara biraatti harkaa baqadhee ture. Homaa isaan godhee miti. Isaan arrabsee, isaanii irratti ijjee, isaan irratti balleessee miti. Manuma keessaa nu ba'e irraa kan ka'e. Odoon abdii kutadhee boolla sana keessattan du'ee hafa ture. Garuu abdiin kutanne, abdiin koo jajjabaatee Waaqayyo wajjin abdii koo godhadhee har'a kunoo lafa kana jira. Ilaa dikoo koo, ani waan tokko jechuuf hin dhufe. Seenaa koo kana hunduma kana naasa'ee fi waan tokko dhaloota kanaaf dhaamufan. Abdiin kutatinaa jechuufan. Sababni isaa wanti dhufee darbu hundumtuu fooniif lubbuu kee haga ol keessaan baasnetti homaa akkasiin goonetti lakkooftee bira darbuu qabda. Ilaa waan tokko sanitti immoo, bishaan ganna ganna yoo fudhattanii guutee iddoo hunduma ga'ee, dachee hunduma fudhatee, natti siqinaa jedhee dindila caccabsee, muka caccabsee, lafa raasee, mana raasee, nama raasee darba. Garuu birraa odoo dhaxxanii lafa bishaan ga'ee sana hunduma isaarra odoo deemtanii gadi si fudhachuu hin danda'u. Sababbiin isaa guutee darbeera. Homtuu si yaadatu. Waa'ee bishaan sanii duubatti deebitee odoo gaafattee waa'ee bishaan sanii namni sitti haasa'u hin jiru. Sababbiin isaa maaliif? Guutee darbeera sababbii ta'eef. Hiika biraan qabu waan ta'eef guutee darbeera jedhameetuma haasa'a. Akkasuma immoo hancufaa kee yookiin immoo akka jettee karaa qixxeetti yoo tufte, warqii yoo tufte, lafatti tufte sana hin milkeeffattu. Sababbiin isaas keessaa ba'eera yookiin darbeera sababbii ta'eef. Argitanii, inni kun hundumtuu waan darbe isiniif ibsa malee waan dhufu miti. Ati garuu isa kaleessa darbeerra isa boru dhufutti abdii godhachuu dandeessa. Guyyaa har'aa, sa'aatii amma keessattu, daqiiqaa kana, sekondii kana atis dhalli keessatti deebitee fayyadamtu. Sababbiin isaa darbeera. Rakkina soo ta'e gadda, gammachuu soo ta'e qabeenya, waanuma fe'eeyyuu yoo qabaate fudhatee darbeera. Kanaaf isa darbu caalaa inni dhufu akka caalu amantanii akka isin abdii godhattan isinitti himuufanan dhufe. Anooyyuu rakkina sana keessaa bahee har'a nan jiraadhee kunoo seenaa nama dubbisu, nama namatti haasa'u ta'e miti. Abdiin kutatinaa. Namni baay'een gaafa abdii kutatee argu, "Ani hoolaata maaltu na jabeessee?" jedheeti nan abdii ofitti hora ture. Abdiin kutatin, harri borii miti ofiin jedhe. Gaadanaa dhormaa sitti ulfaachuu danda'a. Rakkina keessa jiraachuu dandeessa. Hiriyaadhaan gatamuu dandeessa. Abbaa dhabuu dandeessa. Haadha dhabuu dandeessa. Fira dhabuu dandeessa. Nama si ho'u dhabuu dandeessa. Garuu waan tokko sin jiru, abdiin kutatin. Har'arra kan boriiti caala waan ta'eef. Inni aduudhaa gadii kun nama waan waa hin baasnedha. Isaa aduuti oliitu caala sababbii ta'eef. Abdiin kutatin, deemicha kee jabaadhu, itti fufi. Yoo miilli kee iyyuu si dadhabe daaddee deemi. Yoo daaddee deemuu dadhabde. Konkolaadhu, yoo konkolaachuu dadhabde garaadhaaf foqoqi, hamma kakuu kee bira geessutti abdiin kutatinii siin jedha. Ana abdii kutachuu dhabuutu har'a lafa kanaan nagee. Ani har'a garuu dubartii jabduu, nama beektuu, nama ogeettii. Keessi namaa odoo akka fuula namaatti bakkeetti ba'ee mul'ate ta'e, namni baay'een osoo nu bira hin darbin gargaarsa nuuf godhee mana yaalaa guddaa deemnee akka nuti yaallamnuu fi deeggarsa nuuf godhu turan. Doktoroonnis immooyyuu refer biyyoota gurguddaatti nu barreessanii deemnee akka nu yaallamnuu fi refer nu godhu turan. Egaa keessi namaa dhokataa waan ta'eef, namni baay'een seeqannaa ilkaan keenyaa laalee, ifuu fuula keenyaa laalee, taphachuu keenya laalee, ishiin gammadduudha, inni gammadaadha jecha waa'ee keenya haasa'aa nu bira darba. Keessa keenya garuu kan beeku nuyi fi Rabbiin duwwaadha. Akkuma Oromoon jedhe, mammaakan waa himanii haaka jedhan waa tufanii jedha miti Oromoon yoo mammaaku? Ani isarraa wayii jechuufan isa kana jedhe. Seenaa obboleettii tokkootu anaan bukkee gahe. Seenaa kana gaafan dubbisu, namummaa namaa, nama jechuun maal akka ta'e, namarra bineensa caakkaa akka wayyu baradheen baay'uma isaa keessi koo nagadde. Isinis immoo akkuma dhaggeeffattaniin viidiyoo kana share, copy link naaf godhaa. Namoota baay'eedhaafis immoo qooda naaf qoodafi. Namoonni immoo mudannoo akkanaaf seenaa akkanaa qabdanii comment jalatti yaada keessan naaf ka'a. Yaada obboleettii kana jajjabeessu duwwaan isinirraa barbaada. Gooftaan sinaa eebbisu. Obboleettiin kun akkas jette. Nagaa Waaqayyo siif haa baay'atu. Dibooraa, akkam jirtaa? Nagaa keetii? Ani nagaadha. Waaqayyoon haa galatu. Egaa ani har'a seenaa koon siif qooduu dhufe. Seenaa koon inni ani siif qoodu baay'ee isaa nama gaddisiisa. Waa'ee isaa dubbachuus yaadus waan hin barbaanneef, maybe namni akka kootti madaa qabuu fi caba qabu jira laata jedheen seenaa koo kana siif qooduu dhufe. Seenaa koo kana akkuma dubbisteeni yaada bareedaa isaanaaf kennite akkati na gorsisuuf, akkati na jajjabeessisu nan beeka. Baay'ees immoo akkati gadditu nan beeka. Garuu akkan jedhee ani si kadhadhu, hin gaddin, yaada keessa kee jiru duwwaa naaf kennuudhaaf garuu yaali malee sin jedha. Dhiboo koo, seenaan koo akkas ture. Ani akkuma nama kamii dhaladhee kana nani guddadhe baadiyyaatti. Biyya koo maqaa isaa himuu waan hin barbaannee fi yeroodhaaf bakkina itti dhaladhee fi lafti koo naaf haa turu. Garuu ani dhaladhee guddadhe Oromiyaa keessatti. Maqaan koo Gaaddisee Bayyanaatiin jedhama. Anii fi obboleessa tokko duwwaan qaba. Haati koo yeroo duututti obboleessi koo reef dhalatee kan waggaa tokkooti. Ani immoo intala waggaa 12 tanan ture. Haadha fi abbaa ofii guyyaa tokko dhabuu jechuun hagam haga nama dhufu, nama dhibu warra dhabetu beeka. Ila akkastu ture. Seenaan koo kan inni jalqabe bara 2000 fi asitti seenaan kun kan narra gahe. Isa keessaa baras dhiyoo bara 2002, guyyaa suni guyyaa abaaramaa haa ta'u iyyuu yoon jedhe natti tola. Guyyaa Qidaamee galgalaa, halkan keessa sa'aatii 2 yoo ta'u, akkuma maatii kamii raata nyaannee, kolfinee, taphannee, ani yoo sana intala waggaa 12n ture siin jedheera, barattuu kutaa lamaati. Ani barumsa kootti akkanan jabaadhu abbaan koo na gorsee, isin lamaan irra dhala godhachuu hin danda'u jedhee erga nutti hime, waan hunduma isaa erga haasa'ee, abbaan koo akka nama jabaatti waan na laaluuf baay'ee na wajjin haasaa ture. Sababbiin isaa anii fi mucaan koo waa baay'ee keessa darbe, anii fi obboleessi koo waa baay'ee keessa darbinee guddannee waan ta'eef, waan hunduma natti himee erga haasofnee taphanneen boodatti gara rafuutti osoo.